Jaalala, jaalala. Jaalala yoo jedhan waan xiqqoo fakkaata garuu hundaa oli maaltu isaan qixxaata. Dubbiin Awurooppaadhaan nutti as qaarii ta'ee taatee hamtuu taatee gurra keenya seente har'a qofaa miti nama hedduu mudate. Hayyaa jaalalaa meeqa gabroonfattee meeqa moobochiiftee meeqa gammachiiftee kee himameen dhumu waan ati raawwatte. Namni siin milkaa'ee dhugumaa siin milkaa'uu dhabnaan maal godha jirumaa. Ati hundaa caalta doolaaraa fi birrii garuu sin hubanne sitti baacuu garii. Namni si jaalate hin qabu akkaataa yeroo dubbatellee maraataa fakkaata hunda si caalchisee jiruu kee jiraata. Namni biraa tuquu dhiisii bari qaama kan kee uffata si qabu uffattee yoo ati baate bakkee baay'ee sitti hinaafa beeki jaalalleen kee. Nama argee beeka jaalalli waan taatee baay'ee sitti hinaafa namni si jaalatee dhagayuu hin fedhu bari hamtuu tante. Yoo as deebi'e dubbii taatee gamaa bar nama dhukkubsa namatti dhagayamaa kan du'e qofaa miti kan jirus du'ama. Sirbataajuu dhaggeeffadhee bargaraa na nyaate si dhabee jireenyi koontalu jedhee bar dubbate gaafii of gaafadhe silan farrifate isarrattan argee waan jaalalli taate. Jaalalaan miidhamnaan waa hedduu miidhamtaa yoona nama gariif barjibbaa fakkaata namni ijaa ofii dhabee hin ta'a maraata kanaaf of jibbee murteesse fakkaata. Dabarteef rabbi yaa araaramu sabrii haa kennuuf warra ishee kamuu jechan harkaa bade maal jedhee yaa himu. Dhaamsa guddaa argattanii warri jaalalaan taphattanii duniyaa laaltanii warri jaalattanii adaba godhadhaa boodan seenuftanii adaba godhadhaa boodan seenuftanii.